fatara. Ilmaan Oromoo nam kuma tokko ol torbaan tokko keessatti yeroo iddoo eegaman keessatti yeroo waliin dhufneef obboleeyyan keenya ka qabsoo bilisummaa Oromootiif wareegaman Rabbiin jannataan isaan haa kaanisu jira. Maadaamaatii isaanii warra as keessa jirtanillee dabalatee Rabbiin jajjabina isiniif haa kennu. Uummata Oromoo kaaf immoo warra dhiiga isaanii kanarraa bilisummaa saba keenyaa maddisiisu nu haa godhu jechuu barbaada. Egaa torban dabre kun akkuma reefu jedhetti torban wareegamni gurguddaan irratti kafalame haa taatu immoo torban injifannoon guddaan irratti godhame jechuudha. Irreecha irratti wayyaaneen maal nama fidde? Irreechi maaliif handhuura wal diddaa wal falmaa ta'e kan jennu irraatti godhuudhaaf namoonni hedduun keessattuu warri humna kiyya jirtan waggoota 15 darbe kanatti irreecha diinni yeroo dheeraadhaaf dhabamsiisuudhaaf barbaade deebisanii ijaaruu irratti qabsaa'onni Oromoo sochii gurguddaa godhaa turan. Mootummaan sun ukkaamsuudhaaf nama waggaa ajjeesan kan duraatii miti dila kanaan ajjeesuu baatanii malee. Nama waggaa tuman nama waggaa hidhan eenyummaa Oromoo awwaaluudhaaf yeroo yaalan kan duraatii miti. Yeroo dheeraa awwaaluudhaaf yaalaa turanii boodarra waggaa argan gama ifitti qabatanii if jala deebisuudhaatti socho'an. Waggoota 4 darbe kana keessatti qabsaa'onni Oromoos ilmaan Oromootis erguma ayyaana keenyaa nagayaan akka kabajannu nuyiistanii olola keessanillee haasoftamumaa miti jedhanii haalli ittiin obsanii hayyamaniif jechuudha. Bara kana garuu yeroo ilmaan Oromoo bakka hundatti kitaaba turan keessatti ayyaanni Oromoo kamiyyuu ka warri nama ajjeesuuf nama ajjeesisu ilaalcha kijibaatii fi farra Oromoodhaa ta'e irratti calaqqisiisan irratti dubbatan osoo hin taane kan uummanni Oromoo irratti walgahii san irratti gadda isaa dhageessisee waa'ee qabsoo fi biyya isaa irratti mari'atuu ta'uu qaba jaamee eega muramee ture jira. Irreecha irratti qofa osoo hin ta'in ayyaana Dimqataati irratti, ayyaana Masqalaati irratti, ayyaana Iidaa qondaalli opiniyoo tokkollee akkanaa sobni dhoorkuudhaan kan eegale irreechi immoo ayyaana walootii guddaa ta'uu isaa irraa kan kaase gama lachuunuu qophii jajjamaan godhamaa turuun waan haalamu miti. Kana keessa ayyaana san irratti ayyaanni sun kan miira uummata Oromoo keessa jiru calaqqisiisu akka ta'uuf abbootiin gadaa, manguddoonni biyyaa, dargaggoonni irra deddeebi'uudhaan qondaaltota mootummaa akeekkachiisaa ibsaa turan jechuudha. Kanas hamma tokko mootummaan fudhadhe haa jedhu malee keessa of qopheessaa turuun isaanii ni yaadata. Guyyaa san ilmaan Oromoo yoo xiqqaate miliyoona 4 ta'an golee Oromiyaa hundarraa wal gahanii gara sanitti waggaa dhaqan hundi isaanii kameraan isaa namni 27 miseensota viidiyoo isaan jedhanii fidaniiyyuu sochii sanitti dabalamuudhaan wayyaaneen numittu bilisummaan Oromiyaa fi uummata Oromoo dirqama kan jedhu qabsoo dhaadannoo dhageessisaa turan. Waltajjii isaan olola dhukkubaa irratti haasa'uu deeman san akka hin godhamne dhoorkuudhaan bushooftuu guutuutti yeroo to'atan wayyaaneen aarii fi abdii kutachuu irraa ka'uudhaan waan hin yaadamne uummata keenya irra ga'utti seente jechuudha. Kunis ilmaan Oromoo boolla dura qophaa'e irratti uummata fixuuf deeman. Waa'ee boolla sanii waan tokko himuun barbaada. Boolli sun nama miidhuu akka danda'u gumiin abbootii gadaa Oromiyaa yeroo 3 mootummatti barreesse takkaa boolli sun akka dhufamu takkaa dallayni akka itti godhamu gaafatamee didamuunsa. Namni miliyoona 4 bakka osoo lilmee ol darbitee lafa bu'uu hin dandeenye keessatti bakka jirutti gamaa gamanaa marsanii dhukaasa itti banuudhaan uummata keenya fixuun isaanii kan nu gaddisiisus ta'u abdii kutachuu isaaniif mo'amuu isaanii kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoo 700 ol ajjeesan. Isaan maaliif ajjeesan jennee hoggaa laalle akkuma gaafa baatii tokko dura gaafa hagayya 6 uummata keenya fixan uummanni Oromoo lakkoofsa dila kanaan bahee tokkummaa cimina qabuu fi murannoodhaan mormii agarsiisee yoo kan galu taate
ni mi'eeffata boru kana dara jabaatee nutti as baya sodaa qabu janirraa ka'uudhaan jiilchuudha. Sodaa uummanni Oromoo keessa cabse san deebisanii onnee isaa keessatti habaqaalchuudhaaf gama ajjeechatitti seenan. Sun hawwii isaaniiti. Kun garuu hin taane. Ilmaan Oromoo hoggaa achirraa dacha'an erga bushooftuurraa karaa dhufanii beegiitti galan jechuudha. Erga bushooftuurraa dhufanii haramaatti galan. Ilmaan Oromoo boolla keessaa boleeyyan isaanii qotanii maatiitti hin geessine mana haadha abbaan geessine. Walakkaa magaalaatitti ujubaa gala geessanii dhaadachaa awwaalatan. Yeroo awwaalatan immoo manatti hin galan. Jaarsi tokko naannoo hara sadii naannoo bishooftuu kanatti ilmaan lama jalaa ajjeesan. Awwaalanii silaa galanii shumoo nyaatti Oromoon. Mana kiyyatti hin galu jedhe. Warru mana ajjeechiise san dhaqaa na wajjin buqqaasaa jee. Hundi isaanii magaalaa dhaqanii magaalattii keessatti lukkeelee diinaatii fi waajjiroota diinaa daaraa godhan jechuudha. Kuni ummanni Oromoo viidiyoolee garagaraa irraa akka agartanitti sanboota duuban deebite. Nu ajjeesanii katti boonyu osoo hin ta'in humna qabnuun ka biiluu itti baanu haaloo itti baanu ta'uu qaba jedhan. Yeroo dheeraa Oromoon wanni beektan jira. Qeerransi maaliif du'a jennaan gogaa isaatiif. Oromoon maa du'a jennaan qabeenya isaatiif. Oromoon kana waan hubateef eega isinis qabeenya kanaa jecha kan ofitti kan taate isinis qabeenya kana hin qabaattan jechuudhaan faabrikaalee fi ooruulee 300 ol guyyaa kan keessa daaraa jala godhu. Qabeenyi kunis irra caalaan kan wayyaanotaa kan alaa muddiinii fi investoroota biyya alaa ka osoo Oromoon mari'achiisin hin ayyamsiisin lafa Oromoo fudhatan waan ta'eef barbadaa'uun isaa sirriidhaa gara fuuldurallee itti dabalee barbadaa. Wayyaaneen lakkoofsallee xiqqoo tooftaan isin biyya keenya ittiin bitte nama keenya ittiin bittu jallaa keenya akka jongollootitti duubaa qabattee akka hookkootitti qabeenya keenya fuuti akka eebootitti nama keenya waraanti. Wayyaaneen biyya keenya seentee hin bulchine. Ka seenaan beeyne bakka raawwee hin beeynetti qabattee nutti fayyadama. Uummanni Oromoo maal godhane? Waajjiroota poolisii, manneen hidhaa, kan bulchiinsaa, ka wayyaaneen uummata keenya ittiin dhukkubsuuf ittiin saamuuf itti fayyadamtu gara 2,500 ta'u guyyaa kan keessatti daaraa godhe. Wayyaaneen konkolaataa bifa adda addaatiin qabeenya keenyaan saamti. Kaan uummata keenya keessa ittiin sochootee ittiin ajjeefti. Sochii lola guyyaa 5 keessatti yoo xiqqaate konkolaataa gurguddaa 500 ol daaraa gochuun danda'amee jira. Yeroo dheeraadhaaf Oromoon ajjeefamaatis qabsaa'aa ture. Ajjeefamuu waan himateef najjeeftee hin galtu kunan ati ajjeeftu an tokko hin dadhabu jechuudhaan agaazii 250 golee Oromiyaatitti torbaan tokko tolemee jira. Ka galtuu isaan jala kaatu ka gowwaa ajjees immoo hin lakkoofnu jedhanii itti dhiisan. Ajjeetti poolisoonni warri bulchiinsaa qawwee nutti kennaa qawwee qeerrootti harka keessan manguddootti kan jedhuun Oromiyaa guututti hidhataan kana fudhatee deemaa ture. Warri didee uummatatti dhufe wayyaanee jalallee hin galle uummatatti illee hin seenne ni galaafatan. Waan isin boonsu isinitti hima. Murannoo Oromoon qabdu kan hin beekne akka galuufitti. Maatiin poolisoota loltoota du'anii sun nuyi awwaallu nu jechan ture wayyaanee dhuftee awwaaltu reeffi hangammaa ciisutti. Yeroo dheeraadhaaf Oromoon qawween qabdu. Qawwee nutti bitaa jedhanii isin eeganii dadhabnaan qawween kan jidduutti nu jeesu kunu qawweedha. So jechuudhaan gabaasa hanga ammaa argannetti guyyaa 5 kana keessatti
taataaqii yookiin immoo gawwajjeesirraa hamma agaasitti tarkaanfii irratti fudhatameen qawwee hanga 30 Oromiyaa keessatti harka uummataa galuu dandeenya. Duula ofirraa ittisuu self defense godhame kana keessatti ilmaan Oromoo gabaasa hangammaa qabnuun ilmaan Oromoo bakkaaliin kan saba isaaniitti hadoodanii ajjechaan saba isaanii isaan dallansiise nam 350 wareegamanii jira. Egaa gabaasni torban kanaa kana fakkaata. Eessa geenye kan jedhuuf baatilee 11 dabre kana keessatti qabsoon Oromoo saffisaan jijjiirama gurguddaa godhuudhaan deemuun si ni yaadatama. Yeroo dheeraadhaaf uummanni Oromoo mirga isaa gaafachaa ture. Mirga isaatiif falmachaa ture. Qabsoo baranaa kan adda godhu uummanni Oromoo mirga isaa deeffachuutti cehuu isaati. From demanding rights to reclaiming rights. Sadas qalmarraa kaasee sochiin godhamaa ture. Sirna san kadhachuudhaan osoo hin ta'in harka isaa micciiruudhaan seerota jajallaa irratti baasan akka hambisuuf godhuun dirqamee jiru. Kana keessa seenaa Itoophiyaa keessatti yeroo duraatiif sadarkaa jedhamuu danda'amutti maaster pilaaniin handhuura Oromiyaa Tigraay gochuudhaaf lafa kaayame akka hafu seerri magaalotaa Oromoota magaalota keessaa baasanii Oromiyaa keessatti handhuura diinaa gadi dhaabuudhaaf lafa kaayame akka hafu qormaanni ilmaan Oromoodhaa yuunivarsiitii akka hin seenneef osoo isaan hin baratin baatii 8 hin baratin qormaata dhiyeessuudhaaf lafa kaayame akka hafu kadhaadhaan osoo hin ta'in harka isaanii micciiruudhaan caccabsuudhaan mukuqqullee waan kana godhuun danda'amee jira. Torban kana immoo gara marsaa biraatitti akka ceene hubachuun barbaachisaadha. Yeroo dheeraadhaaf uummanni Oromoo yeroo ajjeefamu ni iyyata. Barana torban kana keessa iyyuu bira dabruudhaan iyyisiisuutti dabree jira. Viidiyooleen awwaalchaa garaagaraatti irraa akkuma hubattanitti ilmaan Oromoo kaboodu osoo hin ta'in kan ililchu, kan geeraru, kan dhaabatu argaa jirra. Hawwanii fi abboonni agaasii booyaa gaddaa borumaatti dhufa jedhanii akka ofirratti fincaan gochuun danda'amee jira. Uummanni Oromoo yeroo dheeraadhaaf ani humna hin qabu. Rabbumatu humna kiyya jechaa ture. Edaa humni diinatu aluma keessaa dhufe. Diinnis aluma saamee humna horate malee humni addaa Rabbiin qo'atti isaanii kenna hin jiru jechuudhaan tarkaanfii lamaa. Tokkoffaan tarkaanfii humna diinaa laaffisuudha. Oromoo yookaan kaatee konkolaataa bu'u yookaan warshaa bu'u yeroo daandii cufu maraatee jiru. Aariin jiru haa godhu malee aariin osoo hin ta'in taasisii hojjeta. Diinni sun utubaalee gurguddoo inni irra dhaabatu keessa kan waraanaa olillee hedduu jabaadhaa utubaa diinagdeedhaati. Kan oppiidiyoon keessaa bitee nu tuqisiisuun kan maran jiru irratti bitee nutti garagalchuun kan teekinooloojii chaayinaatiin OMN jaan godhuun hundi isaa diinagdee biyya keenya keessa qabeenya uummata wayyaanee uummata Oromoo jidduutti wanti marii hiikachuudhaaf ta'anii jiru. Amma booda
amma booda ummata kana ummata akka ka'e kana ummata qe'een osoo fidhanii reeffarraan tarkaanfatee agaasi morma mukukkuule hidhannoo fudhataa jiru kana if duuba wanni feete deebisuu hin dandeessu bilisummaa malee. Kana keessatti uummanni maal kan jechaa jiru? Kaleessa qawwee isin kadhataa turanii qawwee guurratan harkatti galfatan. Har'a ammoo yoo dandeessan rasaasa nuu bitaa jira. Yoo dandeessan bitaa yoo dadhabdan yoo barbaanne itti dhiisa ummaa harkatti galfachuu taa'an sanillee. Kana uummatatti galfatan. Uummanni keenya hayyama nama biraatiin gargaarsa alaaf keessaatiin osoo hin taane murannoo qabuun xiiqii qabuun tokkummaa qabuun dhugaa rabbiin lafarratti illee qabuun ka'ee halmi isaa godhaa waan jiruuf rabbis isa gargaaree wayyaanee laaffisuudhaan akka arraba miilli wal dha'u godhuudhaan injifannoo gurguddaa galmeessisaa jira. Uummanni keenya nu warra biyya alaatirraa wanni inni barbaadu wanni irra deddeebi'ee isinitti himu maallaqa illee miti. Gargaarsi keessan illee haafu. Uummanni Oromoo kan jedhu qalbii takkaan hafuura takkaan jiraadhaa wal jeeqanii nun jeeqinaa. Walaali keessan nutti haafu tokkummaa keessan nu ergaa dhamanii kan jechaa jiru. Obboleeyyan keenya amma yeroo ani haasa'e kana dhiyooti kan nama kan wareegame yeroo kana keessatti rabbi isin uume sodaadha dhiiga obboleeyyan keenyatti ja'a wal kabaja wal dhaggeeffadha wal jaaladha waan biraa yoo dhabdan tokkummaa oromummaa irratti hundooyite kan tokkummaaf jaalala ummata keenya calaqqisiistu biyya keenya mana arginu boolla san keessatti bolla san keessatti qabume abaaboti obiyooti oriyeetiiti oyettisiin ilmaan oromoo garaagarummaa takka malee diinaan bitan bolla san keessatti islaamaa miti kiristaanaa miti waaqeffatan bitan bolla san keessatti walla kaasii harargee irraa bitan qabu bolla san keessatti diinnis addaan hin fille duutis addaan hin fille oromollee addaan waliin fille tokkummaadhaan dhufe jechuudha. Hara Rabbi wanni nuti garuu qabu wanni nuti waadaan irbuu agartanii jirtan irra irbuu ilmaan Oromoodhaa walii galan maali wanni isaan jedhan kan tokkummaa Oromoo diige alaamanni isaa hadiigamu kan Oromoo gurgure jiruuf duuti isallee haa gurguramu kan Oromoo salphise xiqqeesse du'aa jiruutti illee haa xiqqaamu tokkummaan Oromoo barabaraan jiraatti dhiiga ilmaan keenyaatiin qabsoo teenyaan ni bilisoomne Oromiyaan ni bilisoomti. Hedduu galatoomii Jawaar hedduu galatoomii yeroo tokko haati ilma hodhalte roobee qajeelchiti mee ililcha warri dubartii amarri dhugamana sadaffeessaagaa ayyee jiraadha hedduu galatoomadha kanatti aansee odoon indagatin durataan keenya mana yaadachiisee durataan hawaasa keenya kan hawaasa Oromoo kan tokko torban dhufutti gaafa 15 Oktoobar 15 torban har'aa jechaadha sa'aa sadirratti walgahii hawaasa Oromoo kan guutuu Torontoo godhachuuf jiraanna akka achirratti argamtan isin yaadachiisa
akeekni walgahii saniitis akkuma amma Jawaar jedhe waa'ee tokkummaa ilmaan Oromoo biyya alatti wal cinaa dhaabbachuu qabna. Tokkummaan keenya kan kalee sababaalee adda addaatiin adda qaqallate sun akka humna horatu akka jabaatuuf irratti mari'achuudhaaf akka hawaasa cimaa wal ta'eetitti akkamitti waliin sossoona jennee waliin mari'achuudhaaf gaafa tokko taane immoo humna walii taane warra biyyaallee hiree ittiin gargaaru uummachuudhaaf akka walitti dhufnee mari'annu bal'inaan isin afeerraa ammas irra deebi'ee maqaa hawaasa Oromoo Kaanaadaatiin isin yaadachiisa adaraa keessan nurraa nafinaan jedha. Galatooma bakki isaa asuma miti Abdulhamid akkasii waajjira keenya jedhanii barbaachisaa taanan lafa bal'aa nuu qaba rabbitti dhaati hawaasa bal'aa kan eegan taanan isarratti mari'anna boodarratti. Kitaaba fi Abdulhamid amma kitaaba waa'ee gabaasaan hubachuu dandeessu amma hoo rakkoon jiraate fundraising keenyatti itti fufna. Briefly and please, okay. All right. Egaa nu obsaa gabaasaa qabeenya ilaalchisee obbo Kitaaba fi Badriin waa'ee naannoo kanaa